dursa sabni waaqayyoo warra sitti argamtanii rakkina muddee muddus ol ba'uuf wargamtanii bu'aa ba'ii jireenyaa Yesuusiin damdamachaa yoo didee dukkanaa'us ulee isaa qaqqabachaa kallattii arfan irraan waraabessituu yuusuu jireenya irraa simmaqsuuf haaloo jal'inaa kuusuu hojii gaarii hojjechaa bagamaa qaateessanii nagaa furaan singaffaa akkam nagaa keessanii. Ashaaraan barruu gooftaa inni hundumaaf dhiige bismaarri keessa ba'ee keenyan badiisaa dhiige nu baatee nu kunuunsee iddoo nuuf kenne kuulee ayyaana isaa kumaatamaan eebba dachaadhaan tuulee kun xiqqaadha sun guddaa kun qaba sun hiyyeessaa utuu jedhee hin qoodin yaadaaf qalbii isaa keessaa tottolchee toora galchee buusee nu jiraachisee godoo warra goomattuu gooftaan lafa laalchisee. Egaa ka'een jalqabaa isana keessa jiru Yesuus tun harka kaa'e isan dhalootaaf firu isin yaadachiisaa mata duree koo arraa suutana dhaggeeffadhaa walumaa wajjin barraa mee ilaalaa waldaalattu waldaa afuura gooftaa keessa nagaan boqottu hidda seexanaa cirtee kan gootu akka foqoqxu jaalalaan liqeeffamtee kan dubbattu waan haqaa abjuu jiru dubbartee agarsiifti waan maqaa fooniif osoo hin taane foolii jireenyaa fiigaa aaboo waaqayyoo waamtee hojii jalinaas diigaa kan gurgurtu dhugaadhaaf utuun jedhin hin ga'a jettee amantii isheetiin kan raawwattu in ta'a isa Yesuus jaallatu gaarii calaqqisiisaa tokko yoo saates qabdee jireenyatti agarsiisaa. Keessaaf alaa namoonni waa'ee ishee kan raajatan laayikiif koomentiidhaan humnaan bira dhaabatan Yesuus yakkalattuuf kan haalota mijeessu meemee arrabni nagaan galata haa dhiyeessu. Fayyina argamsiisuuf halkan guyyaa kadhachaa jal'inaaf jallaa digdee karaa sirrii qabaachaa dhaloota guddisuudhaaf kan waaqeffattu daraan kaayyoo ishee Yesuus gootee kan xiyyeeffattu baraan kutata warra diinaa ilmaan namootaa jeequ aaboo waaqayyoo waamtee garraamota kan qeequ. Ergicha bara dhumaa kan dhaloota naaffisu markaba Yesuus keessaa harraabee kan kaachisu isa jeequ abjuudhaan hirriba sammuu namaa qilleensaaf bishaan keessaa isa gamanaaf gamaa humna Yesuusiin gubdee zim jettee waaqeffatti humna waaqayyoos laaltee deebitee raajeffatti asaasa biyya lafaa diddee humnaanis butaa as geesseetti waldaan kun meemee harka rukutaa. Ilmaan jal'inaa gubaa ilmaan jireenyaa kuusaa lata ishii guddifataa sanyii dhalootaas buusaa kaaniif mijachuu dida isheedhaaf mimmijataa dallaa jireenyaa jaartee jal'ina sinjifataa aangoo Yesuus mul'isuuf kan fiigdu karaa maraan ammayyuu haa eebbisu haa mul'achiisu baraan. Qaala'insi jabaatus of dhoksee gurra buusee Yesuus abjuu raawwataaf kallattii hundaan kuusee kallattii namaan jechi yoo mul'atus raca'aa qabee hamaatiin laatu gooftaan hunda danda'a kan namaa tokko lamaan kan shii dhibbaan lakka'a Yesuustu keessa jira maal akkamiin adda'a hojiidhaan agarsiisaa isa itti qabataa didaa meemee warra gamaddan gooftaaf galata fidaa. Ibsaa tulluu gubbaati ilaalaa waldaalattuu harka ishee keessa buuse furtuu jireenyaaf bantuu afuura bara dhumaa ilmaan namootaa fixu wanta lafa laalchisee jilba dhalootaa bitu aaboo warraa jal'ootaa busheessee lalaaffisee karaa waldaalattuutiin miila isaana naaffise mul'isee ijaaf ijatti aangoo isaa dinqisiisaa gaarummaadhaan kukkuulee wantoota jibbisiisaa arbuu bishaan qarqaraa ilaalaa waldaalattuu jirma qabdii dursitee miti isheen sanyii yartuu haqaan haqaaf hojjetti hundee mukkistee gantuu olii gatii argatti maleen hojjettu kantu. Kanaa booda dachaa mirgisa eebbii tarraa'ee wal tarreessee luukiif qalamni hin ga'u seenaa isaa yoon barreesse waldaalattuu guddattee alaabaan ishii mul'ata ergaa jajjabaaf cimaa waaqni isheef dubbata dhaloonni sulfina ishii ilaalanii wal guuraa fayyisuuf dinqii ilaaluun ta'uu isheef bu'uura hin saffistee guddatti sichuu lata yaafattee maaltu goosuu danda'a dhiiga isaatiin dhaabatte guddina ishee ilaalee biyya turaajeffata hunduu fagoorraas dhufee as taa'eera. Hojii dinqii gurguddaa ittiin seenne mul'anne dhoksaa ishee keessa jiru homtoon beekne nu banne Yesuus ganaa ittiin hojjetaa wanta gurguddaaf dinqii hojiidhaan ka'aa gadi golgoleessee cinqii gooboon ol jedhee deema kan hin argines ilaalaa giingeen fiingeetti citee lubbuu fayyinaaf dhaalaa harki Yesuus fayyisaa kan gurra hin qabneef duudaa dhaloota ayyaanaan kulee abidda isaatiin muudaa hafuura bara dhumaa harkaa dhaloota saamaa tulluu fayyinaa irratti fiingee namoota waamaa jijjigsaa tuullaa rakkoo isa dhalootaaf yaaddoo humna isaatiin balleessee bokkaa ulfaataaf yaandoo haree harcaasee baasaa moofaa cicitaaf dakkuu kaboota golgoleessee eebbasaa godhee lakkuu konkolaataa jal'inaa isa hammeenyaaf kaatu dhaloota
furguggatee kan bineensichaa bilaatu boombii samiin guggubaa rukutee baballeessaa maqaa arrabsoof jecha hambisee kan kaleessaa harca'ee kan wal buusee lafee iddoo gadhiisu bara baay'ee bututee humna dhabee gachiisu sagaleedhaan sassaabee Yesuus iddootti guuta akka namaan jarjaru hojiin gooftichaa suuta. Arangamaa jallinaa bittimmeessee karaarraa waanjoo cubbuu ulfaataa fuudhee saggoo namaarraa gaaddidduu warra mortuu qaanqee isaatiin qulleessee siidaa jallinaaf jaajju burrusa isaan bulleessee danqaraaf tuullaa jabaa irree isaatiin urreessee yaadannoof seenaa gaarii keessa keenyatti hundeesse ankan saarraa jeffadhaa yaada koo hormaaniiru jettee dhaadatti lattuun kan akka waaqaan jiru. Isinoo akkas jedhame kan akka waaqayyoon jiru jedha. Saati ammarraa kaasee Yesuus arga dhimma kee qotee gadi fageessee hordee dhaaba hidda kee yoomumaa na yaadatta jechaa dhuftus birrataa kan ormaa tolee guutaa kan koo maaliif irrataa bitaa laalee mirga koo qodaaf kootota diinaa burruusa gooftaan daakaa nama amanu tokkoof gooftaan balbala saaqaa eebbi olii ollaa dhiibee burqaan gaariin futta'a lattuun latee dagaagee biyyan dumaatti turgaa gololisa dukkanaa gooftaan haqee balleessaa yaaddoof yaada jabaataa gooftaan xumee calleessaa yoomiin xumure deemsa reefuu lafti bari'e diina nu gaaduuf kaatu abdisaa tari'e gogombisee tarcaasaa mandaraa warra qaalluu ayyaanni isaa nu kuula addana tutulaallu duuba hin deebiinaa hafuuraan waaqeffadhaa gaarummaaf dinqii gooftaa walumaan raajeffadhaa ormarraa fuudheen jedhu kan barreesses anumarra kanarras darbeen jedhu kan akka waaqayyoo hin jiru.